Obboleessa keenya, obboleessa miidiyaa, obboleessa quraana, obboleessa hadiisaaf quraana, ijoollee toohida rabbii tumsitu, obboleessa sunnaa rabbii nassartu. In tansurullah yansurukum wa yuthabbit aqdamakum. Rasuula rabbii diinii qubsiise, rasuula rabbiin madiinaa qubate, aniifatis qubsiisuudhaaf deemna. Aniifati qubsiisuudhaaf deemna. Obboleessa kiyya, qeerroo kana nan qubsiifadha. Warra qubsiisu rabbi nu haa taa'isu. Jarrillee muhaadaraa qabanii gara somboo kanatti warra itti hirmaatu rabbi nu haa godhu. Isatti waa maartu sirraa haqee balu. Haajaa kee rabbi haa baasu. Hin fuudhe miti. Fuudha baraka, intala baraka, jabaa rabbi si haa jedhu. Garuu gari tokko. Allahu akbar. Bo rabbi si haa milkeessuun jedha. Rabbi nu haa milkeessu. Jabaadhaa, tooyida rabbii nassarra. Ilaahin kiyya nu haa nassaru. Namni dhukkuba qalbii qabdu. Namni dhukkuba jismii qabdu. Allahu akbar. Haajaa gurguddaan qaba jedhe 200 kunoo jabaa jedhe moo haajaa kee rabbi siif haa baasu. Gadi baatee yaaddayin, ol galtee yaaddayin, haasoftee yaaddayin. Namni akka tokko akka tokkotti jirtu namni aboo haajaa guddaa akka 200 fide mee 200 lamaan maddabe rahmaan miliyoonaan siif haa maddabu. Naggaadeen kuftee rabbi ol sii haa qabu ga. Sheekoti rakkina keessaa si haa baasu. Sheekotiin rakkoo qabdu rakkoo keessaa si haa baasu. Darasaan rakkoottee jirtu keessaa si haa baasu. Yaaboo namni maalan nagada jettee nagani sirkaa fuudhame hadhaa qabee siifa dawwalam miiseejiin dhugumaa siifa seen gennoonni hamlii qabdu hospitaala naqin manumatti nassaran nasriin kee bayna lazaan zolloomameen jira jedha. Qarsii 400 fidanni immoo kottu bismillaahi zaalima si zollome siif adeebisu miti adeebisu jedhu. Ummanni keenya mee takbiir, takbiir, takbiir! Warri dhaabattan Allahu akbar hin jettanu hin jenne jedha. Rakkina xallagnu, rakkini nurraa haa godaanu. Sila Dubaay dhaquurra sumatti Dubaa nutti haa godhu. Hajji haa dhaqnu, umraa haa dhaqnu. Allahu akbar, Allahu akbar. وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. الله taarritti bubbadhaa, bibbitadhaa, ijoollee biran darbin, biran darbin. Meetti itti naqame, birrii itti naqaa. Maasha Allah, biran darbinaa. Rahma inni 200s hajaan qaba jedhe, inni 400s akkuma kana jedhe. Aboo muhaadaraan keenya guddaaf ta'anii koloobo irratti sheeka qubsiisuun Sheek Muktaariif Shazaakir Kodoodootiin amiinoo. Maasha Allah, Allahu akbar. Sheekotiin gurguddoon Sheek Aliin akka Sheek Alii Jimma, akka Sheek Mammadamiin Fatihidha, akka gartaniidha. Ustaazni keenya gurguddaan Finfinneedha, akka ustaaz Gaaliboo injineerri gurguddaan, akka gartaniidha Sheek Faatii Jamaal, akkasuma akka Sheek Awwal Abbaa Boor, Abbaa Du'aayi, Abbaa Barakaa, Abbaan Nashiidaa, Naazimoon walaloo gara kanatti nu argama. Inshaallah affeeruudhaaf deemna. Allahu akbar, Allahu akbar. Akka haajaan koo ba'u jedhani sheekotii keenya gurguddaa guddaaf ta'anii kottaa du'aa jalaa fudhaaga isinii waamnee jirra. Shee Mahammad Amiin Fatii ganamaanan dhufanuun jedhan. Allahu akbar. Mee rabbi nu haa milkeessu. Ishi masha Allah. Allahu akbar. وفي ذلك فليتنافس.